Video kan dabartina soba adii jechuudha. Soba adii soba adii gurraachaan adiidhaan gurraacha. Waldaa kanatti sitti dubbatamee waan haaraa sii ta'a jettanii itti dubbattanii qarshii 1,000 nama naa galchin beeku akkaawuntii irratti naa gale. Nama sii galcha kamittiin wallaalta. Lafaa kee gasii harcaa akkas taanaan hin teenya harka keenya maranne. Akkas taanaan waldaatti keessatti sii ta'e sana dhaqna ka qarshii 1,000 nuuf hagalu. Qarshii 1,000 inni sii galche maaf qarshii 100 sii galchine re. Mee viidiyoo kana laalee walitti deebinaa jechuudha. Kan waldaa kiristaanaa maqaa dhoofsistu jechuudha. Amantiidhaan itti deemee Diraamaa. ni kadhataadhaan itti fufu. Achumaan mana keessa taa'ee bakka guyyaa arfan kana maal nyaadatan hojjedhaa hojii sin naquu hin hojjedhus jedheetu mana amantiidhaan mana taa'ee guyyaan kamsiidha achumaan jilbiifadhee kadhadhe. Kamsii kadhachaa oolee tana sanbata dubbatta sinasitti. Sanbata dubbattanii ani immoo gaafa kamsiisan manumatti jilbiifadhee amma sa'aatii 6 soomsaleetu dhumaan manatti kadhadhee gaafa kadhadhu gaafa guyyaa kamsii kadhadheen jimaatas akkasumatti kadhadhe garuu wanta beelaa wanta koomaa of keessatti hin argine beelofnes amantii dhumaanan kadhadhee gaafa jimaataa sana mootumaan kadhadhee tanan akka carraa ta'e iteemmiin koo minjaala irra teessina fuuldura achumaanan amantiidhaan erga waan haaraa gootee maqaa gooftaa yesuusitiin abbaa barbaade haa ta'u jedhe. Iteemmii kana obboleessa koo haa ta'u obboleettii koo haa ta'u armee koo haa ta'u fira koo haa ta'u abbaa barbaade irraa abbaa jaallatte irraa 1,000 qofa irratti na ergedhe tan amantiidhaan irratti kadhadhe. Guyyaan jimaata amantiidhaan amma dhaqee nan baafadhaa amantiidhaan nan dhaqe amma dhaqee nan baafadhaani 1,000 na erguu qabda beela'uun qabu amantiidhaan dhaqee tanan hiriiree bakka iddoo iteemmiin itti baafamu nigdi baankii jechaan akka irra jiru sa'aatii birrii 75 qofan irraa qaban akkaawuntii isaa irraa hin baatu shiinu achumaan amantiidhaan dhaqeeni gaafan hiriiru namni baay'eedhaan silaa humtuu irra hin jiru kan jedhu shakkiin na keessatti uuma achumaan amantiidhaan shakkuu bakka irra jira amantiidhaan dhaqee 1,000 qofa irratti na ergin jedheeni iteemmi koo gaafa itti naqu 1,000 irra jiraani ani nan baafadheen waaqayyoon na galateeffadhaa barbaade. Abbaa galchee sin beeku. Birii 1,000 bichaan irratti na gala 1,000 irratti na Abbaa dhufee sin beeku abbaa irraa dhufee sin beeku ani 1,000 bichaan gaafadhee 1,000 galee gaafa deebi'ee ilaalu birrii 75 saniyyuu irraa murtee birrii 70 fayyu. Waaqayyoon na galateeffadhaadha. Amantii godhadhaa. Ameen. Garuu waa jechu sitti bubeetta ol kaasii 1,100 jedhe. Ameen. Yesuus isii ati. Ameen. Maqaa abbaa ilmaa fura qulqulluutiin 252 dhufan. Ameen. Iddoo makana jilgeeffadhu. Haleluuyaa. Ameen. Yeroo asitti barreessine iddoo makana jilgeeffadhu. Maqaa Yesuusiin hin Dhaloota lubbuu dhiisee Qaxii mana beeka. Ameen. Maallaqa kadhachaa jira. Ameen. Ameen. Kabasas kan. Ameen. Maqaa dhiiga hoolita Yesuusiin hin kadhattaa balbala bana. Ameen. Hin kadhattaa balbala bana. Ameen. Hin abanameera beeka. Ameen. Nakka kanatu situ kuttu kasiin. Amma immoo maal barbaadde buleessa? Amma immoo qaataadha ganna keessa natti dubbattanii bakka keessi koo deemtee dhugaa baatu maleedhaan jennaan achuma nan bakka guddanyaa kee kanaan bakka itti dhannaan kotte. Barteetti torbee sadii irraa dhugaa baatu akkuma Ameen. Eeshi. Kanadha jechaadha waaqayyoon maqaan isaa eebbifamu. Amma immoo amantiidhaan maal itti sii dabala? Maal ta'uu barbaaddamu? Amantiidhaan bakka baradhee iddoo guddaa akkan ga'u akkasumas immoo. Sila dubbate waaqayyo. Eeshi. Anis isumanii amantiidhaan kadhadhee. Daa'imni soofa guddaa sana irraa jiillee keessa qabu. Akkuma achii gadi baatuun iddoo guddaa sii kenna. Kan nagarramu ana kan nagarramu jechuudha. Maannaa waaqayyo samiirraa gadi sii roobsatoon hojjetiin erga taate zimmenneetuma jilba keenyaa yeroo hundumaa waaqayyoon hin kadhannuuree namni hin beekamne nuufaa galchu maallaqa. Namni hin beekamne sun maaliif qarshii 1,000 qofa sii galchire? Maal qarshii 100,000 siin galchuu? 10,000 siin galchuu? Diraamaa biiroo keessatti hojjetamee gara sabaatti akkas ba'e kana hin dagatinaa yaa saba Oromoo yaa amantoota waldaa kiristaanaa. Kan barsiisa gaarii barsiistanii fi kan lallaba sirrii lallabdan
Raajii sirrii lallabee waldaa kiristaanaa keessatti diraamaa biiroo keessatti hojjetame gara sabaatti akkas ba'amee sobamu kana hin dagatinaa. Raajii kun mucaan kun akka quba wal qabaatan hin dagatinaa. Nama galcheen beeku. Waan haaraa sii taanaan jettanii asitti naa kadhattanii garuu ani akkaawuntii korraa qarshii 75 qofaan qaba. 1,000 akkuma namaatti sallafeen qarshiin 1,000 naa galee 1,000 naan itti galchu birri 1,000 hin baafadhe. Shanitti iyyuu irraa baafadhe birri 70 irratti hafeedhe. Injiraa waan akkasii nama hin beekamu. Waaqayyollee nama hin beekamne siin kaasu nama beekamu. Bakka abbaa kan sii bu'u bakka rakkoo kee kan sii bu'u. Fuulaaf fuulatti karaa namaallee akkaawuntii kee irratti sii galchuu danda'a malee karaan beekamne sun eenyudha seexanaare. Akkas taanaan hin qoratamuu qabda. Hattee fidde yookaan xonqoltee fidde kaa. Afuura sibsib isa jedhan san sibsibee hin sabasabde kaa akkas taanaan gara akkaawuntii keetti. Maaliif sobdu maaliif uummata gowwomsitu? Maaliif uummata baadiyyaa gowwomsitu? Uummata homaan beeknu maaliif gowwomsitu? Amantii kun amantiidha jechuun dandeenyu. Maanni waan hin jirre hin jira. Maal jechuudha kun? Abbaasaa maa wallaalta nama akkaawuntii keeratti maallaqa kana sii galche kamittiin wallaalta? Gaafa akkaawuntii keeratti maallaqni kun galu maqaasaa wajjin nama sii galche wajjiniin sii tarreessee sitti himaa jechuudha. Sobdoonni sharaa waxxartanii laayisensii ergisaadhaan uummata warri burjaajessitan kun Waaqayyo guyyaa tokko sinitti dhufa. Waaqayyo guyyaa tokko sinitti dhufa jechuudha. Laayisensii ergisaadhaan sharaa xiqqoo ishii waxxarattu akka suuqii qoshoroo fi waa garaagaraa qalama garaagaraa of keessatti qabattu. Waan akkasii kana walitti xaxxu akka suuqiitti sana booda nama 10 yookaan nama 20 kan hin caalle walitti qabdu baadiyyaa keessatti saba homaa hin beekne burjaajessitu jechuudha. Biiroo keessatti walii galtanii akkas baatanii dhaabbadhaa waldaan kiristaanaa waan akkasii kana qofaadhaa. Maqaa amantaa keenyaa maqaa dhoofsuudhaaf diraamaa guddaa kan hojjechaa jiran. Ani fiilmii natti fakkaate malee kun waan Waaqayyo irraa madde miti. Dhibbaan dhibba sobaadhaa nurraa dhaabbadhaa hin barbaannu bakka.